kaayyoomsi. Barri yoo raafame yaalonni yoo cimu warri kaayyoo qaban kaayyoo dhumatti mu gulantaa jireenyaaf hiiroo dhaabaa namaa fuulduraaf tarkaanfii kan ceessisu gamaa haalotaaf hin sarmu sobaaf bakka laatu dhaloota mul'ataa baay'ee kan jaallatu inni siif kattaadha kan keessa jiraattu inni siif hirkoodha waan itti hirkattu yommuu ati dadhabdu kan si dhaabu qabee kunuunsee kan fayyisu qaama keessa cabe kaayyoo mana godhu isa keessa of tursi dhiphina keef yaaddoo kee mul'ata keen dursi daandiin qajeelaaniif wanti gaariin tokko kaayyootiin karoora kan nama oolchu rakkoo kan utub wol kaasee amilee butute haaromsee kan jijjiiru nama habdii kute kaayyoo matuu kana utubaa jiruu nama namni kaayyoo milkaa'uuf karoora isaan argama nagaa sammuu qaba namni kaayyoo namoome buurri isaas jabaa jabinumaan gamtoome murannoo keen kaayyoomi mudhii kee hidhamilee warra karooraan socho'aniif wanta haaraa biqilee alduree deemsaatiif dursituu waan maraa soqxuu waan addaati kan barbaaddu haaraa dursitee tilmaamti bira ga'uuf yaalti karooraan imalti kaayyoo dhumaan tolti eessaas akka ta'e yoo galanis ba'u karooraan imalu kaayyoof manaa ka'u dursitee siif raagdi sitti himti waan hundaa kan gargar qooddee ilaaltu waanta xiqqaaf guddaa kaayyoon ija qabdi kaayyoo keen argita waanta kosii dhiiftee waan gaariif darbita isumaan kaayyoomtee boorii kee tolchita mul'ata keef kaayyoo keen rakkoo of oolchita kaayyoo keef of dursi laadhu qaamota kee guduun fiigalaasiif laadhuuf yeroo kan kee haalotaan hin kutiin dura keetti malu haalonni ni sokku deebi'anii galu yeroo yartuuf jettee hin gurguriin dhugaa daandii gubbaa dhaabbattee lakkiin ta'in mugaa garaadhaafis jettee tasa hin hatamiin lafa kosii deemtees namaan hin gatamiin murannoo qabaa ofiif laadhu bakka yaada sammuu keetiin dalagii yakka dogoggortee ati kaayyoo keerran tariin waan sin ilaallanne bukkee teessee naariin booruu keef tilmaame harra kee kaayyoomsi mul'ata argite kaayyoo keen dhugoomsi situ ofii keefi ofiif yeroo laadhu galma keef jarjari koochoodhaan kaadhu harra kee tilmaamtee ofiif gatiin laatiin dhiphina sammuu ofirratti hin baatiin yaaduu kee burqisiisi karooraan socho'i abbaa kaayyoo ta'i lafa yaadde ga'e ofiif dursa laattee yeroo qabdu keessaa ni milkoofta lafa yaadde geessa gonkumaa hin kuftu kaayyoof dursa laannaan kuftee kan argamtu kana ta'uu baannaan booruu keefi malii firii kee arguu fi yeroo kee hin laatiin waanta irra darbuu fi namni tokko tokko ilaalchi isaa dabaa yaa'an isaan qajeelu utuma qabanii kan ormaa kajeelu dadhabina ofii isaaf gola isaa hunkuraa waanta irra baduuf kaayyoo isaa gurguraa kaan immoo bifa uumaan shoolee fakkaatti isaa kaa'ee ittiin boonee riyyaa isaa tuffata tuffiin funyaan ga'ee ati immoo kaayyoomi ta'e dadhabaadhaaf humna seenaatu si eebbisaa gatii kee dhugaatu safareetiif deebisaa mee waan gaariif miidhame dhiisi waanta hamaa baraan jiraataa aftaa yoos seenaan maqaa waamamaa waliif ho'i malee walitti hin qorriinii wal qabadhu malee walirraan dhiibbatiinii karooraan malee socho'uu dhaabiiti nama sirrii ta'e kottu mee dafiiti kan kaayyoo hin qabne hundaaf yeroo dhisee bakka arge dhaabata iddoo hoolun beeku waliif gadi fiigee qilleensa iyyaafata joree majaa warraa isa miidhee haalli nama kaayyoo hin qabneef tasan jiru falli kanaafuu yamichu kaayyoo kee cimsadhu karooraan socho'i kaayyoo keef jiraadhu amilee kee laafe daraan of aaressi ofiif dursa kenni kaayyoo kee kaayyoomsi.